Hordoftoota keenya, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu isiniin jenna. Rabbi nageenya isaa keessa isin haa jiraachisu. Nuti gaarraa biyya UK jirra. Hawaasa keenya ka yoo laalan xiqqaa fakkaatu keessa guddaa magaalaa maqaa himi gaafo. Birmingham. Maan nama dhiba maqaan isee wallaahi. Maali maqaan akkasii? Birmingham. Giham. Birmingham. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina wallaahi. Maal biyya faranjii maqaa yaamuu hin danda'anii dirqii qaba akka nama teessifne qabdu. Biyya maqaa yaamuun nama dhibu tana keessa namni achi muhaadaraa dhufne, tuuta takka, tuuta muraasa, maal jennee yaamna? Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Tuuta haalli isiin keessa jirtulleen ufin irraanfachiisin, haalli hamaan biyyi tana jiru, haalli jiruuf jireenyaa jechuu fedheeti. Haalli jiruuf jireenyaa, haalli busy jedhan, busy jedhamu maqaan isaa, odoon daangeessiin tuutti tuni, tuutti muraasni laalan baay'inni isaanii dargaggeessaa, hooggansa isaaniitiin Haaji Awwal Haaji Mustafa, Haaji Awwal Haaji Mustafa, yoo Sheekh Al-Ustaaz Al-Haaji Awwal Haaji Mustafa. Guddisne sheekh. Maantoo sheekha, maal goonaa walitti bakiilomna sheekha? Waan rabbi isinii kenne nuti qorqoduu maal nu fayyada sheekha? Haa isinii ta'u sheekha. Heddummaa. Abshir wallaahi, haa isinii ta'u, sodaatinaa malee. Namni isinitti bakiilomu hin jiru. Du'aata warreen Al-Ustaaz Diyaa Urrahmaan. Mee kaameeraa irra deebisa, hawaasni illee haa keessumattuu haa baranii. Ni laaltan malee laallattanii beeki. Ni laaltan malee laallatuun hin hayyamamu. Asheekh Al-Ustaaz Qaasim Amaan Gadab Gasgaar Moosa Gadab Asaasa, biyya Haaji Yusuf Ciroo. Ani gaafa achi dhaqee Haaji Yusuf fa'a jee tokko dhaga'iin jeeni. Haaji Yusuf Ciroo jechuu yoo irraa dhiifte siitu Haaji Yusuf awwaaleen jeen duuba. Ciroo jechuu umritti Haaji Yusuf jalaa yoo hambiftan isintu Haaji Yusuf awwaaleen jeen. Haaji Yusuf, biyya Haaji Yusuf Ciroo, Ustaaz Qaasim, Ustaaza alal hawaa'i mubaasharatan warra jedhanirraayi. Amma miila lafa dhaabu jiranii qilleensarra warra jiru. Al Ustaaz Abdul Hakim. Abdul Hakim eenyuti abbaay? Itti Sheekh Ahmad, maasha Allah. Ilma sheekaati. Idaa tanaaf akka xiqqoo fuula lallaafta. Rabbi barakaa si haa godhu. Aboo obsa. Waraa al-kawaaliis, kaameeraa duuba kan jiran Ustaaz Obsaa Bahruddin. Bahruddin Obsaa namoonni beeyti ijoolleeni. Warra kana wajji jirraa. Jalbultii konferensii ijoollee teenyaa taniin anilleen itti waamamee dhufe jalbultii isii jirra. Warri kuni warra biyya tana keessatti da'waa biyya tanaa dargaggeessas tahee, sheekanii fi ustaazanis tahee, warri na wajji jiru kun warra da'waa biyya tanaatiif utubaa ta'anii jiruu fi jireenya isaanii keessatti makanii itti ifaajaa jiran yeroo dheeraa jechuu danda'ama. Gariin isaanii yeroon isaanii akkuma wal boodaa ta'u akkasuma jiru ta'ee, akkuma umrii walirra dheeratiin Awurooppaa kanarraa kaasanii ilaa hunoo amma as UK kanatti warra da'awaa irratti qabsaawaa turanii hundaa'u rabbi jazaa kafaluu jechuu barbaanna. Guyyaan har'aa gaa hojiin hojii rabbii keenyaati. Ejjadhuun ta rabbiiti jette Oromooni. Ejjadhuu rabbiitiin anilleen hunoo har'aa as jira isaanii wajji. Amma durallee taraa takka ziyaaree ture biyya tana. Yeroo har'aa kana warri UK Barangahan maali maqummaan sun? Maali maqaan akkasii nama dhibu sheekh? Kana qo'anna moo nuti amma waa dubbanna isa sheekh? Warri kun har'a jargaggeessi keenya ka magaalaa tanaa ka har'a qophii tana qopheessan isaanuma wajjuu tahee dahoo takka ta koroonaa fi yaa'in adda addaa nu jidduu keeyse dahoo san kaasan har'a jechuudha. Seenaa xiqqoon qabdu abbaa himata. Seenaa xiqqoon qabdu abbaa himata. Yoo isaan illeen waan sun itti yaadda'uu baatan anaatu himaafi. Da'waa adda cittee akka biyyaatii fi akka diyaaspooratti illee da'waa adda citte, hattaa biyyuma tana keessattuu biyyarraa biyyatti, Awurooppaarraa, Ameerikarraa, Awustiraaliyaarraa hawaasni da'waaf wal keessa sosso'uu dhaabe, sababaan sababaa koronaa san tahee jechuudha. Asuma jidduutti sheeyxannillee fayyadatee adda fageenya uume, raaree argate jidduu sanatti. Bakka badhee itti gulufu jidduu sanatti argate. Har'a yeroo gabaabaa keessatti ijoolleen tuutti muraasni takka waan san cabsitee da'waa biyya keessatii fi ta biyya alaa waliin bante jechuudha. Dubbiin fi moluun yeroo nama miliixeen argan jedhanii, dubbiin amiin biyya UK dhufe jechuudhaami. Miskiine wallahi, namni garii dubbiin hin galtuufi. Amiin biyya tana dhufe jechuudhaami. Dubbiin da'waan Itoophiyaa jirtuu fi da'waan biyya tana jirtu waliin banamte jechuudha. Insha Allah asumarra dhaabbannee biyyoota birollee wanni dhaamsa dabarsuu barbaadu, jiddumattuu babaalem babooleem akka jedhan biiteen jetti, babaalem babooleem akka jedhamu, haruma fedhellee yoo hojjetame warra UK kanarraa gorsa fudhatee hawaasni keenya bakka jiru hundatti yeroo takka osoo boqannaan tun hin dabarre da'waa haarayoomsuu akka qabu, da'waa adda fageenyi argame jidduu hawaasatti illee baaraga namni eega gaafa mana gale san ilaa har'aa dhiiroo dhugumaa ni bira deemullee dhugumaa jee shakku san, waan san sirreessuudhaaf hawaasni keenya labsii godhuu kiyyaa beeku humnuma tanaan. Ammasii galee maal nama labsiidhaa beek, biyya qaraarri itti godhamu, biyya Ingilizirraa labsaa jirra. Biyya qaraaraa, biyya laaftuu sitti hin fakkaatin. Dubbiin akka dur hin sehin Adaamaa fi Dirredhawarraan dubbachaa jira akkasitti hin fakkaanne. Biyya siyaasaan ummataa itti xabbasamtu, itti marqamtu, asin marqamtee Afrikan nyaadhamtu. Biyya sanirraa hin labsii dabarsaa jira. Hawaasni diyaaspooraa jiru hundisaa warra UK kana duukaa deemee da'waa akka yeroo takka walitti banu. Yoo biyya alarrallee nama fiduu dadhabdan, Ameerikarraa gama UK, UK irraa gara Ameerikaa, Awurooppaarraa gara Awustiraaliyaarraa gama ufumaa wal keessa warra wal bira dhufuun hin dhibne, akka keenyaa haa siraaxirra cehu kunillee yoo booda aane miskiina. Nuti bare nama muka jiidhaa shiduu beeki, nuti jiruun teenya nama muka jiidhaa bobeessu. Namni muka jiidhaa bobeessu ibidda fayyadaturra aara ija gubuu irra guddaadha. Afuuftee bobeessuuf. Nuti keenya qooda rabbiiti humaatiimi muka jiidhaa bobeessina. Guyyaa mukni jiidhaan sun qooree xiit jee goggogee haga boba'utti ati ijji imimmaan sirraa dhume. Nuti keenya muka jiidhaa guyyaa inni boba'etti haa rabbi bobeessu. Hawaasni takkitti wal keessa sosso'ee boqonnaa tana amma akkanumatti zimbiloo biyya takka irraa takka deemuu, boqonnaa teenya boqonnaa da'waa akka taatu. Yeruma amma namni maatii fuudhee bakka takka irraa takka deemu tun nama da'waa ta ziyaaraa wal makatte akka nuu taatu asuma dhaamsa dabarsuu barbaada hawaasa diyaaspooraa ta'e hundatti jechuudha. Inshaallah konferensiin tun egaa yoo rabbi fedhe guyyaansi sabtii fi alhadaa yoon dogoggoruu baadhe, hawaasni naannoo kana jirtan, keessaa UK jirtan, wanni tanarraa akka qooda fudhattan anumti isin afeeruu barbaada. Tajara keenya irratti dabalatee jechuudha. Naaf gala akka namni guyyaa lamaan kun isin nama biratti leeccalloodha. Nama guyyaa kana fayyadatee kunis boqonnaa fedha, kunis haajaa takka takka bahuu fedha, kunis guyyaan kun waa guyyaa hujiitii gadii miti. Isin biratti akka qaalii ta'e numan beeka. Haa ta'u, guyyaan guyyaa rabbirra qaaliin jiru. من أيام الله، يوم من أيام الله. Guyyaan jaan guyyaa amma nu duraa kana. Guyyaa Rabbiif gabrichi qoodu, wama inni nuu kenne deebinee Rabbiif, wama inni nuu kenne irraa Rabbiif kenninaa beek. Wanni qabnu hin jirtuu beek, nasiimaa beek, tan abaabaa kiyya. Wanni ati qabdulleen hin jirtuu beek. Fayyaan ati qabdulleen ta Rabbiiti. Karoorri kee kun hundi ka Rabbiiti. Walaa taqulanna lishayin inni faacilun dhaalika gadan illa an yashaa Allah. Wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Wama nuu kenne irraa nu gaafatee beek. Wama nuu kenne irraa deebi'ee nu gaafate. Waaqridullaha je, waan nuu kenne irraa nu gaafate. Yerollee nagayallee isaan nuu kenne, sanumarraa nu fayyallee isaan nuu kenne, fayyuma san akka karaa khayriitti fayyadannu nu gaafate deebisee. Nicmataani maqbuunun fihaa kathiirun min annaas, assihhatu wal faraag. Kanaafuu ani waan busy jedhanillee gurra dhaga'uun fedhu. Akkasi busy taane, akkasi busy taane nama ji'ullee dhaga'uun fedhu beeki. Guyyaan kun guyyaa Rabbiiti. Rabbii fayyaa sii kennee si biraa qabu, nagaya sii kennee si biraa qabu. Alam yajidka yatiiman fa'aawaa wajadaka daallan fahadaa. Ati laga bahar dhagaa, wanni Yaman dhagaa keessa ciisu, dhagaa kaartoonaa fi dhagarraa si baasee UK sin finne. Ati bahar irratti kalluunni si nyaatuu ka'e, Liibiyatti aana oowna qaraate, Liibiyaa si baasee UK sin finne. Ati jidduma tanaa eega bahara Xaaliyaanii fi ka Ispaaniyaa kanaa fi baharuma duniyaa irraa ka walitti hin cehan keessatti xiqqo malee markaba irratti ofirra fincaante. Rabbiin si baasee biyya tana sin finne. Akka waan akkana ji'uti beek. Alam yajidka yatiiman fa'aawaa wajadaka daallan fahadaa jechuun ma'anaan isaa akkanaa beek. Ati harree fi farda tiisaa turte, ka kosii gubdee biddeenan buuftu. Miskiina wallahi. Miskiina wallahi. Kosii gubnee biddeenan buufnu. Miskiina wallahi. Biyya yoo keessa hin finne Rabbiin. Alam yajidka yatiiman fa'aawaa wajadaka daallan. Quxurii tee sitti himuu jechuudha ma'anaan kun, ni beektaa? Hamma ati taate sitti himu jira Rabbiin duba. Maalirraa akkana xaaxaati jettaa? Maalirraa akkana godhattaa? Wal beeynaa jechuu masii galee. Rabbii sanirra si ceesise. Har'a biyya UK'ti fidee, haa xiqqaattu haa guddattu, abbaa manaa, abbaa maatii, abbaa qabeenyaa, abbaa iqaamaa yoo baaspoortii yoo maal jedhaniini, ዜግነት waan jedhan. Miskiina wallahi. Masii galee zeeginnatiin tun bartama gizaawitii barta UK tunis zeeginnatiin dhugaata guyyaa fuula Rabbii deemaniiti. Zeegan dhugaadha, zeegaa jannataati yoo ibiddaa san Rabbi ibiddarraa najaa nu haa baasu. Zeegaan biyya abbaa fedheetu gizaawiidha. Visum akkuma viizaan lakkaawitana. Nama viizaa dhawaniif, nama viizaa baatii 6tiin qaba. Baatii 6 ol yoo biyya tana hadabarsitu taate, umritti illee biyya teenya seentuu naan jaan wanni foormi irratti. Miskiina UK. Anuu hangamta kanas taa'uu fedha. Isaaniif hun gallee beek. Baatii 6 ol, baatii 6n tana yoo hanga sii kenname ol dabarsite, ganallee umritti carraa biyya teenya seenuun argattu jedhan waan na ajaa'ibirraa. Tokko kalamaanii waan na ajaa'ibirraa, foormii guutamte san keessa maaltu jira? Fira biyya sanii ni qabda? Firan qabu lake. Yoo ilmoo fira wahii achii qabaatte, sababaa ati ichi deemutiin maallaqni jara sanii ni dabalama faa jettee kajeeltu yoo taate. Miskiina wallaahi. Waan akkas an ajaa'ibe. Jara an bira dhaqu, ilmaan kiyya saniif sababaa an dhaquutiin galii wahii ni dabalamtiif yoo kajettuu yaaddu taate, wanni akkasii hin jirtuu beekii jetti foormii sheeka. Nin kofle, kophaa taa'eeti kofle antu. Anumtinuu dura waan akkasii nin kajeelaa dura anumtinuu ee yaa UK teenya. Anumtinuu kajeelaa dura waan akkasii san kolkolaw. Isinuu kajeelaa an jechuu silaa ja'aan jeeti wanni foormiidha. Akkanaa jira sheeka katabbiin. Izan maal jechuu amma? Gizaawii jechuu sheeka. Amma kiyya viizaan baatii 6, isin amma ka isinii kennan hanga umriin isin jirtu ta'uu mala. Amma 30 20 jechuu viizuma. Walumaa gadii walii ol malee jechuudha. Gowwallee ta'uun gaarii mi. Akka namni gowwaa ta'ullee hin fedhu. Akka waan jannata dhufnee khalaas as booda. Laa yamuutu fiihaa walaa miskiina wallaahi. Amma sii galee, amma hum fiihaa khaaliduun jechuutti fudhachuudhaami. Biyyuma takkarraa takka dhufnee tanarraayis godaansa deebiin qabnee godaana namni guyyaa Rabbii akka hin daganne, yoomun min ayyaamillah, sabtii fi alhada as deemu warri biyya tana keessa jiru kamiilli isa dhaqqabu. Akka qooda irraa fudhatu asumaanuu dabarsuu barbaada. Hawaasa biyya tanaa, hawaasa keenya, eega biyya tana ani lafa gabbu irraa magaalaa dirree xayyaaraa London Heathrow moo maali maqaan? London Heathrow, miskiina wallah. Achirraa kaasee ilaa asitti, warra achirraa simannaa sanirraa ilaa asitti tattaaffii walii na wajji godhaa jiran galatoonfatuu barbaada. Guyyaan keenya insha Allah guyyaa sani yeroo Rabbiif kenninee hanga biyya tana keessa jirru muhadaraa takkitti amma fuula keenya dura jirtullee osoo hin ta'in, hawaasni bakka jiru hundatti nashaaxa da'awaa akka uumulleen biyya tanaa dhaamuu barbaada. Warruma ammaas jiruu fi haganaa waa dhaga'ullee jechuudha. Sosso'ina xiqqaa tokko ka da'awaadhaa, harakaa xiqqoo takka. Yeroolleen yeroo manni barnootallee cufallee waan ta'eef, sosso'ina akkasii ka da'awaa uumuun barbaachisaa waan ta'eef dhaamuu barbaada. Warra biyya jiruuf, warra waa harkaa qabu, አነስተኛ ነጋዴ, miskiina naggaadee fiillee waan dhaamuu barbaadu, nama hundaafuu, nama amriin amantii isa yaachiftu hundaafuu, maaliif guyyuu warri diyaasporaa qoftiin sheekotii tikeeta muree biyyarraa yaamaami? Maaliif seenaadha naggaadonni tikeeta muranii mataa fiitiif daa'ii tokko waan isaa barbaachisu danda'anii du'aata maaliif hin ergine biyya diyaaspooratti waan juu isinii dhaama? Komatamtanii jirtan. Warri asirraa nama yaamu kuni dureeyyii mi beeke iskiina. Namni nama biyya Ingiliz jiru qaamni wanni uffatanii deeman hundi maallaqa isa wanni mala sheeka. Namni garii qalbii hin qabu sheeka. Jarri kuni naggaadee biyya teenyaatu irra maallaqa qaba. Ijoollee tana hunoo, ijoolleen tun nama dalagatee bulu. Waan ufii qaburraa, waan dalagateerraa wali baasee dalage malee, waan naggaadeen anastanyaan tokko dalagu, naggaadee anaaf beeka, warra sana anaaf beeka. Waan naggaadeen jiddugaleessi tokko xiqqaan tokko godhu jechuudha wanni kun. Laakiin hulaa yoo Rabbi namaa bane malee hin taatu. Nama garii oduma inni qabu, oduma inni wanni ijuu itti cufee, nama gariif bana Rabbiin duuba. Tawfiiqa Rabbiiti kun. Horiin keessan annin beeka, horiin keessan gara inni yaa'aa jiran hin beeka. Anaaf qacellotti beeka. Waan isin taatanii horiin keessan yaa'aa jira. Takka hulaan akkuma hulaan seenuun banaa, tayaa'uunis banaadha sheekha. Takkaan dhaabbanne seenaa ni baya. Ammoo garam yaa'een gaafiidha duuba. Guyyaa tokko gaafatamuuf ta'a duuba. Waan amma anjuu kana isaan hiraata tokkorra baasan, namuma tokko gaabbazuuf horiin sun baya. Yoo haajaa xiqqoo takka fixuuf horiin isa irra guddaa baya. Akka itti bayaa jiru amma maqaan dhoynuufitti ni beeyna akka gaariitti duuba. Mee guyyaa tokko naggaadee xixiqqoo guyyaa tokko Rabbi biratti horii dilli baye san keessaa guyyaa tokkoon da'waa akkana geggeesse, guyyaa tokkoon bakka kanatti akkana godhe Rabbi tajeettu akkasii taatu itti ilaali waan kana. Ansi kadhachaa jiru beek, isin gorsa malee asin kadhadhu. Miskiina wallah. Gana namni garaa qalbiin darre nama gariidha. Nama waa si kadhataa jiruumi. Kararra si kaayaa jira, qaceelfama si kennaa jira. Horiin kuni takkaa si biraa deema, takkaa horii si biraa deema. Lamaan irraa tokko duuba. Beekamaadha kun. Takkaa horuma kana bareeda akka jiru ati dhiiftee biraa deemte guyyaan kee ga'ee. Yaaminni hoggaa dhufe. Takka ammoo horiitu hin taane atiin kun jee si dhiisee si biraa nama biroo dabra jechuudha. Rabbiin khaliifaa nama godha, لينظر كيف تعملون. Kanaafuu insha Allah gaa jalbultii muhaadaraa jirra. Yoo Rabbiin keenya fedhe, Rabbi nagayaan gammachuun guyyaa saniin nu haa eegu jechuu barbaanna. Asumaanuu gaa saahibban kiyya warra na bira jiruuf, warra waan kana qopheesse, amiiratti ta'anii, miseensa ta'anii waan kana qopheessan, hanga ammaa har'a wajji jirru isaaniif carraa dabarsaa. Kabbir kabbirii fi mirgaa walit dhufe isaan bitaa jiran nama guddaadha. Isaan ammoo hagamana jiran qeeroodha. Garam oofnallee hin beeyne ta keessaa taatu gaa hundaadha. Amiira waliigalaati. Dubbiin tanuma amiiraati jedhanii insha.